Akkam jirtu barumsa keenya har'aan kan ilaallu quboota afaan Oromoo adda baastanii qubee xiqqaa, qubee guddaa erga sirriitti adda baastanii booda akkamitti sagalee dubbifamaa fi dubbachistuu adda baasuu akka dandeessanii fi akkamitti immoo qubee dubbachistuu fi dubbifamaa walitti fiddanii sagaleessitanii erga sagaleessitanii booddee immoo sagalee sanaan akkamitti jecha akka ijaaramu akkamitti walitti fiddanii dubbisuu akka dandeessanii viidiyoo kanaan amma dhumatti sirriitti ni ilaaltu ni barattu jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kana haaraa taatanii chaanaalii kana subscribe gochuun maatii chaanaalii kanaa ta'uun barumsoota garaagaraa isinii qaqqaba jechuudha. Akkasumas viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Namoonni karaa keessoon immoo afaan Oromoo, Ingiliffaa, afaan Amaaraffaa akkasumas herreega dabalatee sa'aatii isin qabdaniin boqonnaa keessanii fayyadamtanii sa'aatii yeroo barbaaddaniin dhuunfaa keessaniin sirriitti barumsa keessan barachuu dandeessu. Kanaaf bilbilli viidiyoo kana irratti argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu akkuma argitanii gama kanarra kan jiranii qubee dubbifamaa jiru. Qubee dubbifamaa jira. Asiin immoo yeroo dhuftanii qubee dubbachistuu jira. Kanaaf qubeen dubbachistuu keenya shanan jiru. Qubeen dubbifamaa qubee dubbachistuu shanan wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifamaa sanaa ilaaltu jalqaba. Inni kaan biraan immoo akkamitti sagalee sana immoo gara jechaatti walitti finnee dubbisuu dandeenya kan jedhu sagalee gabaabaa asiin jira. Sagalee dheeraa immoo lammaffaarratti ilaalla jechuudha. Sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraan adda baasnee kan ilaallu ta'a. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti hordofaa isiniin jedha. Kanaaf asii jalqaba irratti qubeen dubbachituun keenya asii A, E, I, O, U. Qubeen dubbachistuu asii qubee guddaa fi xiqqaa wal biraa barreessee jira. Irraan deebi'aa A, E, I, O, U. Asiin immoo qubee gaatu jira. Kanaaf qubeen dubbachistuu shanan kun qubee gaa wajjin yeroo dhufanii akkamitti dubbifamuu kan jedhu ilaalla. Jalqaba irratti asii dubbachistuun keenya A'dha. Kanaaf A sagalee jedhu qabdi ga jenna. Ga asii E, Ge, asii immoo I, Gi, asii O, Go, asii U, Gu jenna. Ga, Ge, Gi, Go, Gu akkanatti dubbisnaa jechuudha. Kanaaf asitti immoo qubeen dubbachistuu lama lamadha kan jirani. Lama kan jirani. Kanaaf A in dheerata sagalee dheeraa qaba. A kanaaf gaa jenna. Asii E, Ge, I, Gi, O, Go, U, Gu jenna jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa kan sirriitti qabachuu qabdanii qubeen dubbachistuun tokko taanaan sagalee gabaabaadha. Qubee dubbachistuu lama taanaan immoo sagalee dheeraa qabna jechuudha. Kanaaf amma sagalee gabaabaadhaan ga jennee asitti ga jecha yeroo ijaarru ga asii ra ga ra gara ta'a jechuudha. Asii ge jenna. Ge asii ree geree geree asii gi tu gitu ta'a jechuudha. Asii go saa gosa ta'a jechuudha. Gufuu ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebi'u immoo gaa sagalee dheeraa argitanii asii ga ture. Ga asii garuu sagalee dheeraa gaa ta'a jechuudha. Gaarii gaarii geejiba geejiba gifti faana asirra butaadha. Gifti asii go ga
ga goga goga. Asii guu guuruu guuruu. Haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan sirriitti walitti fidnee dubbisuu dandeenya. Amma immoo iskii qubee haan qubee dubbifamaa haan qubee dubbachiisu shaan wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifamuu danda'a kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asii a ha e he i hi o ho u hu jenna jechuudha. Sagalee dubbachiisuudhaan dubbifama. Irraan deebi'a. Ha he hi ho hu akka sagalee dubbachiistuu dubbifamaa jechuudha. Kana sirriitti adda baasa. Inni dheeraa immoo maal ta'a? Haa dheeraadha kun. Haa hee hi hoo hu ta'a jechuudha. Haa hee hi hoo hu. Warri kun sagalee dheeraa qabu jechuudha. Kanaaf sagalee gabaabaatti yeroo deebinu ha. Kanaaf ha fu haafuu. He du. Asii daalamaadhaan jabaata. Hedduu. Hi dhaa hidha. Hojii hunda. Naan irra butaadha asii. Hundaa ta'a jechuudha. Asii immoo yeroo deebinu sagalee dheeraatti deebinaa jechuudha. Kanaaf haa jenna. Haala ta'a jechuudha. Heera. Hiikaa. Hooqa. Asii huutuu jenna jechuudha. Haala kanaan maal gochuu dandeenya? Walitti fidnee jecha ijaarree walitti fidnee dubbisuu dandeenya jechuudha. Okay, amma immoo kan ilaallu qubee jaa qubee dubbachiistuu shaanan wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbisnaadha. Kanaaf jalqabaa sagalee gabaabaa jira. Itti aanaa sagalee dheeraa jira jechuudha. Asii a ja e je i ji o jo u ju ta'a jechuudha. Kanaaf irra deebinaa ja je ji jo ju. Asii immoo sagalee dheeraa qabna. A ja e je i ji o jo u ju ta'a jechuudha. Kanaaf asii ja jedha. Ja asii ja la jala asii je cha. Qubee dachaadhaa kun caa fi haa walitti cha jenna. Je cha jecha. Asii ji la walitti jila ta'a. Asii jo jogoo ta'a jechuudha. Asii ju na maan irra butaadha. Jumna ta'a jechuudha. Asii garuu qubee dheeraadha. Ja jennee gabaabaa ja. Dheeraa yeroo ta'u immoo jaa ta'a jechuudha. Jaafoo. Jeeqaa.
Ji, su, jisu. Jo, si ra, jora. Ju jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Okay, gara itti aanutti yeroo dabarru kaa ilaalla. Qubeen dubbifamaa kaa ammas qubee dubbachiistuu shanan wajjin yeroo dhufu sagalee adda addaa hin dubbatamaa jechuudha. Kanaaf ni sagalee gabaabaaf dheeraan adda baasnee haa ilaallu. Asii a, ka, e, ke, i, ki, o, ko, u, ku. Kanaaf yeroo dubbisnu ka, ke, ki, ko, ku. Kanaaf asii walitti fidnee asitti immoo sagalee maalii qaba? Sagalee dheeraa a jedha. Ka, e, ke, i, ki, o, ko, u, ku ta'a jechuudha. Kanaaf ka, ke, ki, ko, ku. Amma gara sagalee gabaabaatti yeroo deebinu asii ka jenne, a, ka jenne, ka, ra, kara jenna jechuudha. Asii kee, nu, naan lamaadhaan jabaata. Kennu, kibba, baanis lamaadhaan jabaata. Kibba. Asii koosii. Asii kufe jenna jechuudha. Gara sagalee dheeraa yeroo dhufnu asii aadha. Kaa jenna. Kaaba. Asii keenya jenna. Asii kiidha. Kiisii jenna. Asii kooruu jenna jechuudha. Asii kuu jenna. Kuusaa jenna jechuudha. Haala kanaan sagalee dheeraa, sagalee gabaabaa adda baasuun dubbisuun danda'ama. Qubee dubbifamaaf dubbachiistuunis akkasitti walitti fidanii shaakaluun danda'ama. Kanaaf afaan Oromoo dubbisuun, barreessuun yeroo gabaabaa keessatti ni danda'ama. Haalli barumsaa tooftaa baratamuu sirriitti beektaninaan sirriitti barachuu dandeessu. Kanaaf afaan Oromoo duwwaatu hin ta'in Amaaraffaas, Ingiliffaas akkasumas herreegaa dabalatee barumsoota biroos sirriitti sa'aatii isin qabdanii bakkuma jirtanii teessanii onlaayiniin yeroo gabaabaa keessatti barachuu yoo barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa biroon amma walitti deebinu nagaan tura.